Harka fuuni akka jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif dabruudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa marii abbaa anaajina yookiin immoo Haji Ismail Ali Abdallaa waliin qabaataa turre kutaa tokkoffaa torban dabre isin dhageessifne guyyaa har'aa kutaa lammaffaa kanatti taasise isin dhiyeessan hordofaa isiniin jedha. Wata dhufnee nu hargeysaa nu geenne nama tokko hargeysaa jira ka nu dabarsu nama duun hin dabarsu. Zamana san zamana Haile Sillaaseen asirraa biyya Arabaa ari'u warra Araboota biyya teenya keessa jirtu zamana ari'atsanii mootummaa Yaman qunsula hargeysaa kaayan. Qunsula kanatu dabarsa warra Itoophiyaa irraa dhufe kana. Elemoo giltuu warra biyya san ture wal beekanii namticha kidmaa isaa kennanii fi akka nama kennaallee inni achi keessa dabarsu. Qunsutichi kun taruu hin danda'u nama kenna akkatti ta'a. Gohoomii akka nama biyya Arabaatti deemutti achi dabarsuu jalqaban. Dhufnee nu namticha achi geettan namticha kanaa telefoona dhawaatee isa fuudhee isin dabarsaa nuun jedhanii. Namtichi goonan dhiifama kalee moodeen gadda jira keessan telefoona adanirraa godhanii dhaabi. Nam tokkolleen fuudhanii naan jedhanii asin fuudhuu hin dandayu. Haga gaafa isaan deebisaniitti niin fuudhi jedhaniitti amma Moqdishotti deebi'aa nuun jedhe. Gaachirraa nu nama afurii waliin jiru teennee wal mari'annee maal taane kun gaa bishaan bahar daa'imni aggaman ceenu namtichi nuun jedhan kun waan amma hin dhageettanii maal taane inni wal gaafanna. Namni lamaanuu Moqdishoo deebinaa jedhan. Amma Moqdishootti hin deebi'u rakkoon teennaaf taasoo malee guddachaa deemti malee xiqqachaa deebi'u. Eenyu kana jedhan? Ana jedhaan. Guddachaa deemti gaaf nu deemnu sani Abdullaahi Lungoo agartee jirta. Abdullaahi Lungotii fi Muhammad Umar jedhanii nama lama nurra hidhan. Polostaabiyaatti maal wanni hidhaniif maallaqa Haji Hussein Suraa maqaa isaaniitiin baankitti erguutu likkii malee gurguddate warra Soomalee biratti. Namni kun marraa lama fudhatanii jiranii maallaqa ammoo maallaqa haga nagahuu qabanii amittuun biizinii isaaniitiif waan isaan godhanillee hin beeknu maalii jedhaniitti mootummatti himan. Mootummaa yoo jedhan amma deebi'aniiti ammallee isaan maallaqa fudhachuu hin deebi'anii. Gaafa isaan deebi'an appilikeeshinii itti kennaniif telefoona godhaati dhufnee fuunaa jedhan. Jedha akkasitti qabama. Abdullaahi Lungoo fi Muhammad Umar. Muhammad kun dura taa'aa kenna ka pirezidantii oofisa kenna kan Moqdishoo san. Isa Muhammad Umar seenaa isaa dhagahuun dhabdanii. Amma egaa meeshaan hidhannoo Haji Hussein Suraa ergee edan dhufee edan irraa barbara dhufee achi qabame. Sun qabame. San booda maal gootan akkami maaltu ture san booda? Nu amma waan rakkoo inni gaafni amma telefoona namticha kanaa godhaniitiin dhaabi jedheen kana gaafa jaarran abbaa gadaa faan doonii yaabbatte. Eessarraa? Adan isaa asii yaabbatan kaa. Nu ammoo tunu hargeysaa geenne dhaabadhaa jedhan kaa haga ambisuun akka ambisuun baatuu laaluu barbaadan kaam nagaa Soomalee keessa baatee tarti jechaadha. Nagaa baatee hin tarre jarri qabamanii jiru. Amma nu isaan hin dhageenye maal goonaa maal wal gaafanne namni lamaan Moqdishoo deebina innaan ani Moqdishoon deebi'u asiin Harar keessa bahee waraana keenyatti dabalameet maankiraa kee achitti dalaga malee wanni Moqdishoo deebi'uuf hin jirtu jedhe. Tokko ansii waliin naan jedhe bakka lamatti addaan baane anaa fi waahillee si waliin deeme wal qabanneetumaan inni egaa itti basaan ammallee wayita dubbiin tun argamte ambaatii jaha dura ilaa dirqabaatti na erganii dirqabaa dhaqee deebi'e an karaa hin beekaa dirqabaatti karaa hin beekaa naan jedhe waahillee kiyya kun. Inni jennaan an achii ol hin beekan jedheen haga bakka waraanatti achii ol an hin beekaa jedheen. Kalaas hin deemna maal saantibii akka illee hin qabnu amma. Wanni birrii shilingii 500 akkan nu kennan gaafa Moqdishoo irraa kaanu
sun dhumtee jirti amma shilingii takka illee hin qabnu namtichi kana bira geenne ganzaba argannaa jechatti beekna. Akkasitti dirree dhawaa dhuftanii eessa deemtan san booda? Dirree dhawaa seenuu fi afachuu kaa rakkoo guddoo bakka sana jira. Achirraa bita kaanitiin jenne eessa deemna jennee wal gaafanne Tagojjaallee dhaquu qabna. Tagojjaallee irraa makiinaa Itoophiyaa deemuu fudhachuuf deemna. Ni galee Tagojjaallee dhufne wachuulee teenya qabnu gurgurree ganama achirraa makiinaa yaabbachuu barbaanna. Mootummaa Soomalee qabgootee nu qabdi galgala. Nu qabnaan bakkeen tun bordara. Akka kalee Mogadishoo irraa dhufte illee quba qabna. Akka ganama kana Hargeysa irraa dhufte illee quba qabna. Akka borillee Itoophiyaa deemuuf deemte illee quba qabna. Bakkeen tun bakka viizaa seensa fi bayaa itti fudhatanii osoo viizaa fudhanii isin ammoo deemuutti jirtanii agarra. Saniif halkan magariba duuba nu qaban. Wanni isin qaban ibsanii jedhanii ofiisa nu geessan Falstaabiyaa nu geessan. Nu geessinaa gaa nu amma waliin mari'annee waan kana jenna ambittu nu qabdeemi waan kana jenna waliin mari'annee ol seenne teenne gurbaa waahila kiyyaatiin yoo afaan Soomalee na dhibe naa qajeelchi malee ittiin seeniin dubbii tanaan itti dubbataa jedheeni ani Soomalee adda bilisummaa jabatanii Soomalee garbeechaa dhageettanii jedheen dhageennee jedhan. Jeneraal Waaqoo guutuu nama jedhan dhageettanii dhageen. Haaji Saagdaadhii tarree nama jedhu dhageettanii dhageen. Maqtal Taahir kun amma Ogaadiini. Maqtal Taahir nama jedhu dhageettanii hin beekne. Nu waraana isaaniitii isaantu karaa kanaan nu ergee karaan dooloo cufame karaa kanaan nu ergeetiin waan waraana keenya keessa hubadhaa nu jedhani. Saniif deemna nu isaantu ergee karaa amma dhufne kan isaantu nu deemaa nu jedhe ammoo Falstaabiyaa tana dhaqaatii waa itti maanuu ni jenne nu nama sanii jenne ragaan waan sanii maali jedhan ragaan waan sanii mattaawaqaa qabdu jedhan mattaawaqaa fuudhetti kenna mattaawaqaa kiyya maal jedha Meejar Abdallaa Ali Ismaa'il jedha ka Soomaaleetti miilitirii Soomaaleettiif kiyya waan addaan jiru hin qabu namtichi Olutaalee Salaam askara naa kenne ka narraa waa barreessutti jiru sun inni kaptaana ani isaa ol darajaa nuufi dhiifamaa nu godhaa waan takka godhaa jirra ammootuun walitti buulee jirra jedhee alaa kulleen walitti araaramne isin amma ijoollummaan isinitti jirti lafallee beektanii nuti isin barsiisan nuti bakka barbaadan isin gaya meeshaa keessa maraa as kennaa jedhee waraqaa mattaawaqaa kenna 3 4 kan qabu mara nurraa fuudhee achi kaayee nutu bakka isin barbaadan isin geessa. Isin keessummaa ta'e nuti isin qajeelcha jedhanii fuudhanii bakka bulluu nu geessanii ganama nama biraan nu kennanii nama siviilii uffatu millatee nama siviilii uffatu nu kennanii makiina yaa'uun ta'uuti miilan deemaa nu jedhanii achirraa miilan Tagojjaallee waliin dhufne Tagojjaallee irraa ammallee adareesii waliin deemnee achi waliin beeknaa firra deebi'ennee namtichaanii akkasiin biyya seennanu. Amma waan kana hunda wanni isin kaastanii yeroo san rakkinuma Oromoo irra jiru Oromoo rakkina kana keessa bahuu qaba bilisoomuu qaba abbaa biyyaa ta'uu qaba waan jedhu karaa yeroo san isin mul'atetti qabsoo godhaa turtan. Mee gaafii biraa seenuu duratti haala yeroo san turee fi qabsoo yeroo san isin itti godhaa turtanii fi waan amma jiru gabaabsaatii wal cinaatti laalati lafa dhaggeeffattoota fakka galutti gaafii biraatti itti deebina. Haalli yeroo sanii likkii malee dukkana. Akka nama dukkana roobaa keessa karaa turree ijaan arguu dandeenya kan miilaan laallatee deemu malee waan biraa agarreeti. Namni itti dubbatteetiin malee mari'attu jirtu mala gaafattu jirtu ati waan ofii beektu waan gootu ofii mataa keetii goota malee shaabii gaafattee waliin haasa'uu hin dandeettu. Waan meeqas siquun namaa guyyaa tokkotti kana mara keessa deemtee yeroo takka gariibaaf gootee yeroo tokko naggaateef gootee yeroo tokko karaa kanaan deemee alaa kulleen waraana kiyyatti deebi'anii gaafsanii waraanatti dhufee waraanni kennayyuu ammata 3 wanni Soomaleerraa waraanni seedeef jiru uummata qawwee xiyyiitti fixatee qawwee xiyyiitti 10 gatti deematutti dhufee
gaafan dhufe qawweenatti kenneetiin waan isaan godhan waliin godhuu jalqabe ani amata tokko isaanii waliin achitti qabsoo keessa ture qassee Sheek Umar jedhanii namticha itti gaafatamaa isaanitu achi jira Haji Aliyyi Tilmoo jedhanii jeneraal korneelaa inni illee achi jira namoota hedduutu ismi abbaa washaalleen hin jira isallee wal quba qabanii isaanitti dhufee isaanii waliin amata tokko achitti qabsoo keessa seenne achitti dhawamee yu'an achitti xiyyiitiin dhawamee gaa waan guddoon an keessa ba'uu hin dandeenye xiyyiitii saniin hin duune ammoo xiyyiitii sun opereeshina barbaachifti eega nama tokko natti dhiisanii gaafa dhawame san nama tokko akaafaatti gadi dhiisanii yoonni qabrii kootti galli jedhanii naaf inni baattis akka fuula danqaraa adda teenne achirraa baatti akka duubatti waraanatti dachaane. Fayyee wayyaa'ee hin duune ammallee egaa opereeshina barbaachiftii hin beekaa bakkee na dhooyte xiyyiitiin bakka malee na dhooyte achirraa qassee Sheek Umariin korneel qasseen ana boo deemetiin harka uf kennee hospitaala seenee eegasiitiin deebi'a na qajeelchi akka gindhiirri dhaqu na godhi jedheeni gurbaan gammadee gaangee naa barbaadee guyyama san nama ammootu nu gindhiirri dhaqu nagaa deebi'a san keessaa gindhiirri dhaqu itti na kennee achi gindhiirri na geessan gindhiirri dhufee harka uf kennee ilma fitaarii abdaa garaadoo awwal nama jedhamtu isa ammallee gindhiirri keessa dalagaa isa naa waamaa jedheen isa naa waamanii itti hime amma gaa waraana mootummaa Itoophiyaatti nu dha'e ammallee hospitaala keessa jechuun hin taatu dubbii itti jijjiiree maal jedheen biyya Soomalee irraa gaafa nu Soomalee jirru waraqaa safaaran facaaftee shiftaa baalee maraafu mihirataa nugusni godheefii jira jechaa tana raadiyoon guyyaa maraa eeguma dhufellee dhagaa eegama fiiqintee nu kana amma tokko kana guyyaa maraa raadiyoon waytu dubbatee oduu dabarsee irraa ba'u shiftaa baalee maraa mihirataan kennameefi jedhanii amma dubbatan an san fudhadhee mihirataa san dhagahee nama shan taanee Moqdishoo irraa dhufne Ogaaden biyya isaanii keessatti gaala tokkoon deemannaa saniif jecha xiyyiitiin matarayaas nutti bananii namni afurii dhugamaan du'ee ana mootuu dhawmeetiin bahee akkasiin dhufee jedheetiin harka uf kenne wannitti bulchaa magaalaa Gindhiiritti sungaa Ogaaden akka miila kophee miila tokkootiin ajjeeftuun beeyna ati ispaala kan kee barbaadadhu mootummaa si mihirata goote jedhanii gaafa san gaafni an duraa kuyyaratti hospitaala opereeshinii naa godhan gaafa san hospitaala Ameerikaati achi seenee achitti opereeshinii akka duraa naa godhanii eegasi opereeshinii 17 haga godhanitti hin dhumne jechuu kee dubbiin sun. Eessatti sammuu eessammayyii antan jechuun sammuu dangaa dhawamee hospitaala irraa gad deebi'eetiin gandatti galee doktor hospitaalummaan Shaashaman eetu baatii 3 duubatti opereeshinii biraa qabdaa deebiinaan jedhanii erganii. Bara mootummaan Haayile Sillaasee qofa eessa turtan? Bara dargiin qabachuuf magaalaa tana jiru Finfinnee matana keessatti as dhufne nu. As dhufnee waraana gabaabaa finnee dhufne. Finfinnee keessa finnee asii ijaarmoota keenya warra amma Maccaatuu Lamaa Leecoofaa Baaroo Tumsaa Diimaa Nagoo gurubbii sanatti asii ragaabsanii isaanii wajjin haasoyne. Eenyu fa'aa taatanii dhuftanii rosa? Haajuseen suuraa takkeedha. Elemoo Qilxuu Ana ijoolleen nama torba walii galatti nu nama torba namni kennaa namni sun ammoo garii isaanii jiranii gariin isaanii Haajuseen fa'aan deemanii nu nama torba nama afur ammallee nasibeen jira. Gaafa sanii gaafni dargiin waa godhaa jirtu. Nu eegasii hin dachaane dargiin gaa baatii afur duubatti achiin eega nu deemne baatii afur shan duubatti qabattee biyya nu adan deebine. Amma bakka reefuu gaafadheetti isinii deebi'e haalli yeroo san turee fi abbaan Haajina
qabsoon yeroo san akkaataatti godhamee qabamee ifaajee xiqqaa keessan dabarre sinaanis hin beeka. Wanni Oromoon irraa buufatte maaltu jira? Wanni arganne maaltu jira? Oromoon wanni irraa buufatte wannummaan haga ammaatti deemee as gahe kunuyyuu waan firee gaafa san facaafamtetu tokkorraa tokkotti tartee qacceen isii hin dhumne osoo deemtu qeerroo fi qarremmaan tunu bakkuma gaafa sanii qabsoon kaateen ammallee qeerroon tunillee kaate. Sun wanni nama yaadachiisu yookaan nama ragaa ta'u beeteenitti garbuu yoo facaasan bara tokkoof haa taa'etiin bara kaan keessa lafaa bahe gaboon. Gaboo jechuu dandeetta qabsoon amma qeerroon kaateen sun wama qabsoo nu goone santu ilmaan keenya yookaan ilmaan keenyatiin ol deebi'ee nullee bakkaan gahuu baannu isaantu waa godhe nullee haga dandeenyutti waan nu goone waan xiqqoo miti ammoo ta isaanii sana ta bakka geettee duwwaa rabbiitti diina haga fujaaritti uffate san harka qullaa dura dhaabataniitiin dhugaa bichaa gargaarsifataniitiin diina wayyaalee san biyyarraa buqqaasuun isaanii sun ifaa jema abboonni isaanii akaakayyoonni isaanii godhan santu isaanii nu deebi'ee warra nu bilisummaa hin baafna jedhe santu biyya alaatii nu hiikuu nu daangaa Noorz Ameerikaatti galle san koottaa wanni isin barbaadan argamtee jirti koota biyyatti nu waamanii qabsoon gaafasii qabsoo lallaaftuudha qabsoon ammoo tunu yoo zamanni bal'atu wanni marti nu humnitti dabalamti nu zamanni keenya sun zamana da'eefaa zamana dukkana keessatti ta'ammoo ta'ifatti dalagamteetiin deemtee waa goote tun taa gammatti illee deemti jirtu tana nu takka'a hagana nama imala amata 60-50 deeme wanni dhibdee inni keessa bahe isumaa fi nama isa waliin jiru beekaa kabiraa waa takka irraa quban qabu. Ammoo ifaajan teenne sun ilmaan keenyallee hin taatu deebitee jirti. Argamtee jirti. Wanni takkaa hin argamin, wanni takkaa hin dhagamin, wanni takkaa qalbii teenne keessa hin yaa'in jijjiirama biyya sanatti keessatti argame. Nu Oromoo bichaaf bilisoomsina jenne Oromoo bira tarree maal jedhe nama tokkotu walaloo baasee zamana san keessatti baalirraan baatee aduun ummataa yoo duraa baatu namuun tuffata gabroonfataa hundeen dhamsiteewu Oromiyaa nuuxa harsiteewu habashaallee itti ansiteewu jedhe santu argame. Santu miirra na deebi'a. Baalirraan baatee aduun ummataa yoo duraa baatu namuun tuffata gabroonfataa hundeen dhamsiteewu Oromiyaa nuuxa harsiteewu habashaallee itti ansiteewu. Kana jechuun ta'amma argamte tana. Oromoon bilisoomte Itoophiyaallee akka jirtu sabaaf sallammii wajjin wanni bilisoomse qabsoo ijoolleen teenya goote sanii fi obidiyuun tindhiftee tarba baaftee silaa uummanni keenya ijoolleen sun dhugaa alaa oofte alaarra jarjarsite oddoo keessa itti seenan oddoo keessa namni jiru obidiyuun sun warri duraan amata 27 mootummaa wayyaanee waliin dalagi sun rabbiin qalbii isaaniitti rahmata darbee yaadannoo bareeda rabbi isaan yaadachiise gara nyaatii gaarii irraa mul'attee ijoollee san tindhisaniitiin waan isaan godhan san bakka isaanii bu'aniitiin wakiila ta'anii fi baarlamaana keessatti oddoo mootummaa keessatti namni muquuquulee harkaa fuudhe warra duraanuu isaanii waliin ture santu isaanitti garagaleetiin isaan fuudhe malee ijoolleen teenya ta'a ifa ajjeesuun alaa ifa ajjeesuun oddoo san seenuu hin dandeettu. Warra san wajjiin wal gargaariitiin jijjiirama kun dhufe jijjiirama santuun illee alaa nu fide dhugaa rabbiitti gammachuun nu gaafa san dhageenyetiin gammannee dhufne sun yoo akka gaafa sanillee ta'uu baatte ammallee ijjillee baddu bakkee ijaan baddu jedhanii ammallee isaanuma bakka san jira ammallee isaanumatu biyya tana qajeelchee rakkoo jirtullee
qulqulleessee wal mari'atanii nu dhugaa rabbiitti seenaa yookaan uummanni keenya ka Oromoo aadaa bareeda qaba. Aadaa abbaa gadaa qaba. Aadaa waan mara sulfii gootu jira. Rakkoo jirtu maraayyuu keessa bahuun hin danda'ama. Wal mari'achuu fi wal argachuun hayni kun wanni harka seene kun takkaa hagana qabsoon Oromoo qabsoon Itoophiyaa keessatti yookaan mootummoonni Itoophiyaa keessatti godhamtu takkaa lamaa miti. Haayile Sillaaseen nugusa. Kaisa dargiileen yookaan Oromummaa itti bani takkaa nama haga yeroo ammaa tana biraa ministeera Oromootu biyya bulchaa jechuun ta duraati. Osoo dargiinu namtichi nama dargii suruyyuu yookaan Oromoodha. Jeneraal gaafsan dura deebi'ee wanti godhe suruyyuu Oromoo jedhama. Tafarii bantii takkaa namni waan Oromoo dubbate hin jiru. Ammoo amma wanni takkalitti yeroo takkaan guutamtu hin jirtu abdiin guddoon hin jirti. Ammallee wal haa jabeessinu wal haa qabannutu natti dhiyaata waan kana bakka hin ga'uuf. Hedduu galatoomaa Abbaanaa Jinaabee mootummaa bara Haayile Sillaasee akkanuma qabsoo godhaa turtan isin seenaa reefu dubbataa turre bara dargiis qabsoo godhaa turtan. Oromoonis karaa adda addaatiin qabsoo godhaa ture. Waggaa 27 wayyaaneen aangoorra tures Oromoon qabsoo godhaa ture. Mootummaan amma irraa dubbannu mootummaa Haayile Sillaasee ka dargii ka wayyaanee fi mootummaa amma ilmaan Oromootiin hoogganamu ka amma aangoo harkaa qabu jira. Bara kana hunda warra akka tokkotti ilaalu jira. Mootummaa aangoorra jiru kanayyuu maqaa addaa kenneef namootummaan Oromoo ka isin beektan kaardhas mootummaa Oromooti mootummaa nafxanyaa jedhu jira. Maalinni bara baraan Oromoon mootummaarra of fageessu kana hariiroon Oromoof mootummaa jidduu jiraatu kun diinummaan eessa dhaabachuu qaba akka namootiin tokko tokko oofanitti. Beektu wanni kun dhugaa in argamtii mul'atti uffageessuun maali Sayyid Haji Ali nama lamatu wal dhabe jedhan wal dhabanii nu jidduu nama jidduu teenna nu fixu godhanna jedhaniiti nama hayyuu barbaadanii hayyuu tokkotti dhaqan Sayyid Haji Ali walitti dhaqan jedhan dhaqanii Sayyida keenna akkanarratti wal dhabne jidduu teenna laalamee jedhaniiti itti himatan. Atillee kaanillee gaafatanii maal jettee kaanillee gaafatanii maal jettee dhageerraa dhageenyaan atillee dhugaa qabdaa jedhanii jedhan. Sayyida keenya akkamitti namni lama wal dhugaan argatu tokkotti muraanu jechuun fudhanna waan isin murtaniin fudhanna tokkotti muraa jennaan lama dhiisi sadiillee dhugaa wal bira argataa jedhaniin nama lama dhiisi sadii wal bira dhugaan argataa jedhan. Akkamitti jennaan waraabessi ilmee dhalee kalee ilmee dhaleetiin irra bule ganama kana gabbahee waa nyaatee itti deebi'uuf wanti gabbahee sa'a tokko argate sa'a san jala fiigee nyaachuuf jala fiigee dhugaa qaba inni nyaachuuf wanni biraa wanni duraanuu inni qabu hin jirtu tanarraa jiraata dhugaa qaba jedhe san ari'ee san qabachuuf abbaan saan illee ammatu nasbee isaa baasuuf jalaa fiiguuf dhugaa qabaa jedhan abbaan sa'a illee jala fiigeetiin irraa buufachuuf dhugaa qabaa jedhan sadeen wal bira dhugaan argatanii. Nu amma lachuu osoo nu taa'u haa jennu kan mootummaa oofu leen Oromoo ta'e mootummaa Oromoo bichaayyuu miti mootummaa Itoophiyaa guutumatti oofu Oromoo ta'e ka ammoo turuyyuu itti quufuu dadhabee ka keessaa ka alaalleen Oromoo ta'uun waan argaa jirru ammoo lachuu dhugaa qaban jechuun illee hin dandeetta. Ka Oromoo kasii ijoolleen dhugaa qaba akka yaade argachuu dhabuun mala. Deebisaan akka fedhanitti hin taatu mootummaan dura dursoo wanni bal'oo qabaachuu qabdi laalicha bal'aa qabaachuu qabdi. Amma wanni isaan
irraa dalga yookaan godhan waan Oromoo bichaa miti. Waan saba fi sablammoota Itoophiyaa keessa jiru maraayyuu ija abbaatiin laaluu qaban malee saba tokko bichaa laaluu miti. Kanaafuu kun maal nu laalle kun ammoo maaliif akka nu barbaannu waan nu jenne waan nu goonu san jechuun yeroo takkatti argachuun dhabuun mala. Kanaafuu dhugaa qabdanii obsa dhabuudha kama waan san yookaan walitti kumee fide obsa dhabuudha akka gaariitti waliin ta'anii mari'achuu dhabuudha. Malee wanni jibbaa walirraa jiru hin jirtu. Nu amma bakka Oromummaa bichaa miti Itoophiyaa guutuuf bakka boodee dhaabbatee deemutidha. Kanaafuu mootummaan uummata kan maraayyuu ija takkaan laaluu qabdi. Hedduu galatooma. Kanumaan walii qabsiisee waan isin kaastanii Oromoo jidduutti dhiyoo kana mariin barbaachisaa akka ta'e hedduu himama. Biyya keessatti amma dhaabuutiin warri mootummaa federaalaas ta'e mootummaa naannoo Oromoo harkaa qabu ijoollee Oromooti. Mootummaa federaalaa keessa uummanni adda addaa jiraachuunis dirqama. Biyyattiin akkuma isin jettan biyya Oromoo qofaa miti uummata hundatu keessa jira. Amma mootummaa Oromiyaa ijoollee Oromootu mootummaa naannoo Oromiyaa bulchu kun waan akka waan ilaalcha siyaasaa fi rakkinni tokko haa jiraatu malee Oromummaa isaanii haaluun sirrii miti. Waan akkanaallee bakka yeroo garii ni dhageenya. Karaa biraatiin warra Oromoota immoo mootummaa kana mormantu jira akkuma isin jettanii warra mana hidhaa jiru jira warra ala jiru jira. Mariin Oromoo jidduutti ni barbaachisa. Rakkinnummaan biyya kana hundeen isaa rakkinna Oromoo jidduu jiru warra jedhu jira. Yoo rakkoon Oromoo jidduu mariidhaan kan furamu ta'e rakkoon biyya kanaatu tarii ni furama waan jedhu jira. Kan akkamitti ilaaltan isin akka manguddoo tokkotti? An akka manguddoo tokkotti duwwaa rabbiitti Oromoon wannummaan isiin qabdu aadama isaanii keessattuu waa'ee nagayaati. Aadaan Oromoo seera qabdi. Seerri isaanii haga ammaattuu aalamu keessattuu hin argaminii qabdi. Haga dhagaa fi mukaatu kenniteetiin jirti. Nama bani aadam ka deemu dhiisi wanni uummanni Oromoo aadaan Oromoo murtee fi hin kaa'in akka waan hin jirreeti. Tuni waan achi sammara raasaanati. Kana solfii godhuu dadhabuun waan silaa uummata Oromoo irraa hin eegamne. Abbootii keessayyuu amma gaafa mootummaan tun gaafa dhuftirraa kaatee seera yookaan aadaa abbootii gadhaa kana ol qabaniitiin waan duraan dagatame kana ol fuudhaniitiin leellisuun waan bareeda waan itti nafin. Abbootiin gadhaa abbaa mootummaa tanaatu warra heetiin mootummaa tanaanuu warra deemuu danda'u ta'uu qaban. Isaan itti dubbataniitiin waan jiru kana qulqulleessanii akka kaleef amma dheengaddamoo yoom dhagayaa sekkoo mandee wal gahanii haasawaa bareeda haasawanii dhaamsa bareeda dabarsanii nagaa akka itti bu'uu malu akka itti araaramni malu akka itti gara deeman kanarraa gara nagayaatti deemuun danda'amu kana mara lafa kaaniitiin jiran tun waa isa asikkoo mandoo bichaa osoo hin taane Oromoon guutumaa guututti hayyoonni isaanii wal gahanii waan jiru kana qulqulleessuu hin danda'an jedhee amanaan yoo isaan itti laafan malee itti laafuun qabanii dalaguu qabanii waan isaanitti ilmaan isaanitti isaan abbootii warra waan kanaan deemutti abbaatti ta'anii gattaa'anii maal jedhan wanni marti yoo garaa baqaysan duuteet dubbiin bichaa yoo garaa baqaysan fayyitii jedhan bakka san ta'uu qabanii gayuu qabanii mootummaalleen dhaga'uu qabdi. Ni gala maal jedhan Sayyidaa Jaalii walee nama sadi biratti waa sadi hafan jedhan hayyuu biratti illee wallaalli hafee jecha jira. Hayyuu biratti wallaalli hafee jayna biratti illee looyinummaan hafte arjaa biratti illee doyinummaan hafte jedhan.
maaliif amma hayyuu tokko jedha yoo isaa ganama asii gadi bahee deemu hayyuun tokko fuula keessa dhufe hayyuu keenya eessa deemta yoo jedhaniin aboo gaaddisa tokko dubbii takka jira gaaddisa dubbii deema yoo jedhe dubbiin sun akkamitti dhumti akkam taati yoo jedhee namni sun gaafate akkanatti dhumti jechuu hin danda'u awwaa takka illee irraa beeku amma achi deemuti irraa dhaqee taa'ee qoradhee eegas akkanatti dhumti dheetiin hima malee waan sana sun argin waa takka illee jechuu hin danda'u jedha hayyuu biratti illee wallaalle hafni wanni jedhee ibsaniif jedhan namni dubbii gattaa'ee qoratee eessa waa jiranii eessatti jalloon jirti nama gattaa'ee qorateetu argachuu danda'a. Teessuma akkasii santu barbaachiftu jechuu barbaadeeti hayyoota kennaa fi mootummaa jidduullee. Mee amma warrummaan biyya kana mootummaa jira mootummaa tarkaa qaba maal gorsitamee mootummaa kana waan marii Oromoo jidduutti akka ta'u araarri akka ta'u sun barbaachisaadha. Isaan wanni jennuun dhagahuu qaban jaarsota hayyoota abbootii gadaa waan isaan jedhan bira gattaanii dhagahuun isaanii barbaachisaadha. Ni galee tarsii guuta kaajarri sadeen amata mootummaa dhagahuu qaban gattaa'aniitiin baysaniitiin laaluu santu dubbii sammaraa fayyisa jechuu barbaadeetti. Amma dhugaa rabbitti warra keenya amma ijoolleen teenya ta'idhaa jirtulleen nama saniif likkii malee komii guddoo qabu jira. Sanillee fayyisuun barbaachisaadha. Komii matanaayyuu eessa waa jiranii eessatti ambittuu waan taatee talamaraayyuu gattaa'ee nama gattaa'etu waa godhaa mootummaan abbootii gadaa jaarsotii osoo dhageeffattee waan likkii malee waan gaarii jechuu barbaade walii galatti. Dhumarratti abbaan ajinaa biyyattiin amma waggaa tokko lola keessa seentee jirti. Warri wayyaanee waggaa 27 biyya kana bulchaa ture Maqaleetti deebi'anii humna jabeeffatanii biyyarratti lola bananii lolli sun deemaatuma ture. Dhiyoo kana immoo muummichi ministeeraa biyya kanaa Oromoodha. Homaa shakkiin hin jiru ilma abbaa gadaati. Namni kanaan dura bal'inaan jechaa ture ilmaan abbaa gadaa jechaa ture. Dhiibbaa holola hedduutu immoo jidduu kana jira. Hololli sun deemee amma namootiin garii ilmaan abbaa gadaatu biyya kana hoogganaa jira jechuuyyuu namni sodaachaa dhufe. Hololli kijibni dhugaarra aane sadarkaa isaaniirra jira ammoo hojiidhaan mul'isaa jira. Har'a muummichi ministeeraa kennaa dirree waraanaa jira jechuudha. Kan akkamitti ilaaltan? Dhugaa rabbiitti dura dursoo jijjiirama kan fiduunu waan ajaa'ibaati. Warroonni qeerroo irraa jalqabii warra ammoo qeerroo tindisanitti dabaliiti martinuu waan hikmaati waan hin ta'imintu rabbiin taasisee waan jajjabatu harka isaanii seenechuu kiyya. Mootummaa gas geettu san mara suutatti osoo waa takka illee hin gaafatin isaan namootuyyuu gadi buusaniitiin galaatii hafuura baafadhaati taa'uma takka illee hin gaafne jechuun sunuu hikmaadha. Hikmatuyyuu ati yoo humna dhabde yoo mala qabaachuu qabda. Malaan mootummaa guddoo san fudhaniitiin ganda isaaniitti galchanii isaan haasabbaraniitiin eegas sila maaltu nu galchee maaliif gallee humna akkamiin nu darbanii isaan eegas eega deemanii wal mari'atanii hafuura baafatanii wal mari'atan jechuun isaanii hin argama. Deebiin isaanii santuuyyuu wayyeessee homaatu hin taane akkanumatti firraa deemnee galle malee waan nu ari'eeyyuun gara akka waan jedhaniiti beektaa deebiin sun deebi'uu ni dandeenya. Deebi'uu hin dandeenye akka waan yaadaniiti. Isaan ammootu waa takka dagatan malee waa sadi kennaa rabbiiti. Waa sadi dabaree rabbiiti. Waa sadi itti deebii rabbiiti jedhan sayyidaa jalii walee. Sadeen kennaa rabbii suma. Sadeen kennaa rabbii wanni rabbi uuman sii kenne amma wayyaaneen biyya ofii tiif jecha qabsoo gootee bilisoomfachuun biyya sanii kennaa rabbii uuman isaanii kenne haqa isaaniiti. Dabareen rabbii hoo rabbiin wayyaanee kenne Itoophiyaa guutuu tana akkanumaan rabbi kenneef kennaa taatee dabaree rabbi isaan milkeessachuu dandeetta. Maaliif isaan dura wanni lafaa ka'anii qabatanii biyya isaanii bicha. Ammoo wanni isaan argatan dabaree rabbi kennaan rabbi yoo kennu haqa fedhe sii kenna. Namni tokko taajirri
mana kuma meeqatam bildingii ijaaree qabu markaba meeqatam qabu dabaree rabbiitti kenna sila anillee nama namni gabaabduu qaba ammoo rabbii yoo fedhe ammoo tuulee sii kenna jechuufi dabaree rabbii san argatan jarri Itoophiyaa muuluu argatanii ammata 27 bulchuun dabaree rabbii kennaa rabbii argatanii dabaree rabbii argatanii itti deebii rabbii illee argatan itti deebii itti gaabbu gaaf damma jijjiiram dhufeetiin isii kufte san rabbitti itti gaabbe lafa kaateetti humna abbataatti miti wanni isii godhe humna ijoollee asii kaatee qabdeetti miti gaabbii rabbitti itti gaabbe waan kenneef san itti deebi'ee sanillee amallee dinee as deemaa jiranii sanii waan hin taa'amne tokko jedhu wanni amma nu keessa jirru yookaan sun dubbiin amma deemaatti jirte biraa ministeerri dhugaa akkuma isin jettanii biyya seena jira waan dubbiin maanuu eega amma inni seene kana takkaatuutti gadi gaafa achirraa kaatee asuma deemtu malee takkaa karaa bulteen beektu magaalaa taa'anii tarte torbaan kana akka gaafa achi fuula achi garagaltee ittiin jirti amma garagalaa deemaa jirti yoo galtee fi karatti illee kan beekne galaa jirti. tuni ga kenna rabbi ma kenne haqa mo wonni galulan ta isan qaban galmosani wonni asdeeb ani asirif zulmi amale wa dugamit biitna tasdeebun haqa isaaniti miti haqa isaani fidatani ziyada le fidatani jeri amati gidami torba bulchani naga angale bi isaaniti yirachun haqa isaaniti namni refu wan jettani wae sayyid haji ali wale jede dugan lama miti sadiuni jira duga da wonni sinjettan suni namu duga qaba akka fi akka tilaaletu hammaate malee amma wanni argaa jiru tokko maalinni namootiin Oromoo tokko gadaa kana waruma wayyaanee kana waliin ta'anii yeroo mootummaa ilmaan Oromootiin dhufee as ga'e kana dura dhaabbatan keessattuu biyya alaatti wanni kun hedduu odeeffama. Mijara kanaaf dhaamsa maal qabdanis? Tun ammarraa himiti gaafa qabsoo keessa jiru irraa kaanee ijaarmoota keenya hedduu waliin turre deemtee duraan wanni gariin hamii taati hamtilleen deemtee beekta gara qulqulluutti deemtee ofeete dhugaa rabbiitti wayyaanee waliin harka keessaa namni ummaan Oromoo keessa qabaachuu waan jiraatu waan mul'ataati. Gaafa dagatama Tigreen irraa galan kaasuu galan Maqalee boqotanii halkan tokko waliin taphachaa bulanii waliin haasa'uu bulanii yookaan nama itti dabalanii namni keessa galuunu waan silaa fokkatti likkii malee gaafa mootummaan tun alaa koota abboota kenna warri bara 50 60 qabsoo jetta ala jirtan koota gala qooda fudhadha filmaata keessatti koota nu bulchaa jecha wanni galata wanni sanii oli ani beeku akkamitti badee godhu silaa sanii dubbii guddoo wanni nu jedhamte waan san silaa akkuma sanitti fudhachuu qabna gallee karaa nagaatiin gallee karaa biraatti waan biraa dalaguu deemuun waan likkii malee uummata keenyarraan tolle. Maaliif hagana mara wal waanyina yookaan walitti morkina ani beeku silaa namni Oromoo dhufe yoo jallate wal qajeelcha malee ammoo nu ko jala buusun waan hin malle ana malee wanni an jechuu barbaadu akkuma abboonni keenya yookaan abbootiin gadaa asiin dura illee yeroo illee dheertuu jedhan karaa nagaatti waliin haa deemnu araara haa buufnu waliin biyyatana haa guddifnu nu abbaa biyyatana taanee jirra rabbitu nama shuuma rabbitu nama shaara ammaaf bakkeen nu jirru abbaa biyyatana taanee waan hamtuu ufii mataa ufiitti bakka takkallee dhaabbachuu dhabuun waan likki malee nama jibbisiifti gara walitti deebi'u gara araaramaatti abbootii teenya dhageeffannee walitti wal waamuun walitti dhufuu walii dhagahuun barbaachisaa jedhee barbaada tana dhaamsa kiyya. Hedduu galatooma abbaa Anaajinaa yookiin Haji Abdallaalii waamicha Prime Media isinii godhe kabajuudhaan seenaa qabsoo keessatti dabarsitanii fi
haala amma biyyattiin keessa jirtu ilaalchisee marii nu waliin godhuuf asitti argamuu keessaniif hedduu galatooma isiniin jedha ulfaadhaan mallee irra galatooma isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan mariin guyyaa har'aa abbaa Naajinaa yookiin immoo Haji Abdallaa Ali Ismaa'il waliin qabaataa turre asirraa raawwata sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii isiniin jedha.